guddisanii, of guddisanii mul'isu. Salphisanii of guddisanii mul'isu. Macaafa qulqulluu keessaas bakki lama sadii kana wajjin wal fakkaatu jira. Kan immoo xiksii kanaan faallaa ta'es jira. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu garuu mee namoonni injii yaadatta yoo ta'e abdii ayiruunnoo abdiin faa jiran jedhee yaada. Waaqayyoonni sodaattaayii maaliif isa sodaatta jedhee isin gaafadheen ture yeroo ta'e tokko. Jennaan eeyyee jedhan inni kaan waan nama ajjeesuufii jedhe. Isinoo maaliif sodaattu Waaqayyo? Warri arraas jirta. Nin sodaattu garuu Waaqayyoon? Maaliif isa sodaattu? Ajjeesaadhaa inni? Warri dandeessan barreessa warra afaan qabdan dubbaddaa? Maaf sodaattu Waaqayyoon? Guddummaa isaafi waa Kebroon ulfaadhu. Guddummaa isaafan isa sodaadha jettiin Waaqayyoon sodaattu jiran. Otoo Waaqayyo kana hin sodaattaayi na sodaattaayi isiniin jedhe kam jettu eettani goyyoomsitu laata. Innoo kalee ribuu arga. Amma bara keenya kana keessa sodaan Waaqayyootu bade. Badeera sodaan Waaqayyo nama keessa. Hin sodaatu namni Waaqayyoon. Sababii Waaqayyoon hin sodaanneef waan fedhe dubbate waan fedhe barsiisa namni amma. Waan hundumaa ol waan ta'eef guddaa waan ta'eef Waaqayyo sinaa kabaju dhugaa warri barreessan kun. Gaafattanii deebiin dhabinaa Waaqayyo bira. Uumaa uumamu hundaa waan ta'eef deebii ta'uu danda'a akka isaanitti gaama. Waaqayyo garuu sodaatamaadha. Sodaa Waaqayyootu nama keessaa bade. Mee ani waa tokko isinitti hima namoota soddomas keessa jirtan. Laphee keessan keessa Waaqayyoon sodaattaayii jedhaati ofii keessan gaafadhaami maal jedha? Ilaa ani kiyyaa Waaqayyoon sodaattaa jedheen gaafadhe. Deebii tokko natti hime lapheen kun. An keessanoo maal jedha? Yoo lakki atoo sodaa Waaqayyoo hin qabdu isiniin jedha ta'e qalbii geeddaradha. Ergaan inni sirriin isa furri Waaqayyoo dubbatudha. Keessa keetti isa Waaqayyo asaasudha. Hasaasaa hafuura qulqulluu kanaa dhagaye. Hin sodaati baay'een sodaattu Waaqayyoon siin jedha yoo ta'e kufii gangaladhu Waaqayyo duratti. Sodaa Waaqayyo of keessaa dhabuun nama ajjeesa. Sodaa Waaqayyo of keessaa dhabuun nama quucarsa. Sodaa Waaqayyo of keessaa dhabuun si'oolitti nama gata. Sodaa Waaqayyo of keessaa dhabuun diina hafuura qulqulluu nama godha. Dhugaa Waaqayyoon isinitti hima. Sodaa Waaqayyoo of keessaa dhabuun nama maseensa. Dhandhama jireenyaa nama keessaa gata sodaa Waaqayyoo dhabuun. Nama baay'ee biratti tajaajilaa tajaajiltuu tajaajilamaa biratti sodaan Waaqayyoo hin jiru. Jalla maayi faruun Izaabiir. Daffaara honu alsa. Dhugaan isinitti immoo Waaqa caala nama sodaata nam seera sodaata. Sababii kana barsiisni sobaaf gadhiisii baay'eetu baay'ate. Maqaadhaaf tajaajila gogaa haala hoolaa uffate yeeyyii buutataa waraabessaatu baay'ate. Sodaa keessaa bade keessaa godaane onneen yaadi garaa nahuu keessan jiru. Kan jedhe Daawit gaafa dubbatu. Ani si duwwaa yakkee. Araara keenatti agarsiise. Siinis saba keessaa natu yakkee. Namni ani siin ayyakke jedhu hin jiru amma Waaqayyoon. Ani sirriidha. Abaluu si yakke kan jedhu malee. Inni lammaffaa araara Waaqayyooti. Araara Waaqayyoo salphise namni baay'ee. Araarri Waaqayyoo guddaadha. Araarri Waaqayyoo bara baraadha. Araaricha salphisan. Araarichatti qoosan. Araarri Waaqayyoo gaafa nu keessatti hiika dhabu. Araarri Waaqayyoo gaafa nu keessatti salphatu. Barsiisa sobaa duukaa buuna. Ergaa sobaa hordofuu baay'ifna. Yaanni keenya, eenyummaan keenya of tuulummaadhaan guuta. Baay'ina Waaqayyo araara nuu godhe otoo nuu galee obboloota keenya baay'ee isaanii dandeenya. Sagaleen koo jira dheeman yaada. Amma callisee dubbataa waan hin jiru. Jira. Osoo baay'inni araarri Waaqayyo nuu gale dandeenye namatti hin gaddinu, dandeenye namatti hin mufannu. Nama wajjin jiraachuudhaaf warra baay'ee gatii kaffalan taana ture. Amma yoo namni nutti adda ba'es badaa nuun gaddisiisu.
badaan manu gaddisiisu caala yoonu dhiifte deemte caaltu jira waan ta'eef namni lafa tafaadha nu biratti araara Waaqayyoo nuuf godhetuuf nu jalaa badi. Abbaan barbaade yoo deeme abbaa barbaade dhufaa jedhu miti miidiyaa kanarraa. Waan sin ajaa'ibu garuu Waaqayyo namicha gaafa jalqabaa gara kee fide sana yookaan namitti hiriyaa gara kee fide sana warqeedha qabadhu wajjin jiraadhu jedhee sii fiduu isaati. Warqeedha siin jedhe. Qabaasaa wallaaltee sirkaa baheera taanaan hiiki araara Waaqayyoo siin gallisiif. Indam namoonni baay'een dhiifama namaan godhani amma araarri Waaqa jalaa waan badeef. Araarri Waaqayyoo isaan keessatti waan rakaseef. Araara namaan godhan dhiifama yoo siin jettan hin galuufi. Mee garuu wayiin siin gaafadha. Isiniif maal isiniif dhiisee Waaqayyo? Hammam isinii dhiisee Waaqayyo? Hammam isinii dhiisee hin jedhu? Hammam isin danda'e Waaqayyo? Hammam isin baate gooftaan Yesuus? Uguma Waaqayyoon isinitti himu namni baay'een o'an qabu amma. Ani laa tariiti warri isinii galu isinii gala Waaqayyo akkas siin jedhaa jedhadhee maqaa siin waamu wal waan afurri Waaqa olaphee korra kaa'u garuu sittan hima. Caalaa caaltu lakkoofsa shan tsaafi mee ol bahi gadi bu'eedhee sin rakkisu wal isa gooftaan afuura korra kaa'e garuu qattitan sitti dhaga'uuf dhiisuun immoo kan kee. Hafuurri Waaqayyo gooftaa machaa garuu dhuguma Waaqayyoon isinitti hima lapheen nama baay'ee. Dhagaa ta'eera. Osoo burruusa isa ammayyaan rukuttan akka hin cabnetti namni dhimmasa jedhee ana qofa jiraachuu qaba jedhee kan taa'u lakkoofsan qabu. Wayyoo yaa warra araarri Waaqayyoo isinii godhe isin harkatti hiika dhabe. Wayyoo yaa warra obbolootatti balbala cuftanii isin wangeelaan caafamne lallabaa jirtu jireenyaan. Wangeela barreeffamee lafarran teenye jireenya keerratti lallabaa jirta. Barsiisa sobaa fi barsiistu sobaati. Isa caafametti jiraachuu dadhabuudhaan isa hin caafamne aloonni akkasaan harma hodhan gochaa jirta. Ani isinitti meera barsiisa sobaati ani jedhee namni of fudhatu hin jiru amma qabxiiwwan kana gaafa kaasnu garuu hunduu qalbii jijjiirratta isiniin jedhe. Wanti baay'ee nama ajaa'ibu garuu. Dhugaan wangeelaa lafa kanarra jiru garuu haqi macaafi qulqulluun lafarra kaa'e garuu isan ammas hin jiru. Inni immoo maali? Kiristoos Yesuusiif of kennuu dadhabedha. Garaasaa Waaqayyoof araarsuu dadhabedha. Gara jabina qaba namatti. Hammina qaba namatti. O'an qabu namatti. Anarra obboleessa kootu caala. Anarra obboleessa kootu wayya jedhi jedha wangeelli. Amma anumatu caalaatiin finne nuti. Mee namni xinnaan as keessaa eenyu? Ani baay'ee nama xiqqoodha namni jedhu. Hin jiru amma too barbaadaniin argitan. Maaliif o'an qabnu? Waliif yaaduu hin qabnu? Wangeelaan caafamnetti garaa keenya keessatti biqileera. Hidda yaafateera. Himmi maaniyyuu hin qabnu baay'een keenya ugaa kadhannu. Raawwanneen boonyu. Badeera himmimmaan keenya iddoonni jiru iyyuu hin beeku. Garaan keenya iyyuu namaaf hin na'u. Sodaa Waaqaan qabnu araarri Waaqaan irratti salphateera. Nutti araaramuuma isaa beekna malee hammam akka inni gatii nuu kaffale nu jalaa badeera. Inni kun immoo hiika macaaficha nu jalaa balleessa. Macaaficha nu jalaa salphise. Waaqayyo nutti araaramu. Araarri Waaqayyoo mana kee irratti hiikan dhabi. Araarri gooftaa jireenya kee keessatti hiikan dhabi. Ameen. Yaa obboloota koo gaafa araarri Waaqayyoo anaaf isiniin dhiise gaafa araarri Waaqayyoo anaaf isin irratti hiika dhabe dhandhamni jireenyaa nu jalaa bada. Fooliin jireenyaa nu jalaa bada. Dhugumani isinitti namni fooliin jireenya isaa kan inni mi'aawu jiraachuuf kan inni hawwii guddaa godhatu. Gaafa Waaqayyoon sodaatee fi araarri Waaqayyoo gaafa jireenya isaarra jiraate. Eessaa fiddee onaan jette macaafni akka jedhu. Ogummaan
እጁ ማድርስ ዋቀዩን ሶዳቾ ከተይ ለፈካ ኦጉማ ሰሁንዱማ ጫሉ አመሞ ኦጉማኑን ዱማ ጫሉ ቀጣሙራ ዋንገራገራ አርገቹ ለመሌ ዋቀ ሶዳቹ ምት አከበርባደን ታኒ ነመረት ዱበቹ ዳፍሌን ሳልፈኑኑት ወነ መጃይ ዱቢ በርባን ነመረት ዱበን አመሞ ማልጀምት ነመረት ዱበቹን ሶኒ ሼ ወንተ ዮጋናምኒ ተኮ ስክሪፕቲ ወይ ተኮ ሆጀት ዮካኒ ፊልሚ ወይ ሙቪ ቲክቶክ ከነት ከዲሱ ጂውት ዋ ጂውት ጎነ ረታሶ ማታሳ ገዲ ገለገልችኒ ኦልገለገልቹኒ መከበጀይ ሐማ መከዋ ቀውኑ ዲሰኑ ጀላበዴር ዶጉጉረ ሳዱዋ ሂሙዳ ፈሪፈን አርጌታኒ ቱ ሚሊክ ተኒ ፈቶ ዶጉጉረ ኪያ ሂሙዳፍ ማታኪያ ገዲ ዳቡ ቀብት namni tokkittiin keessaan dhufe abdiin kana dogoggore kiyyaa sirreeffadhu hin jedhu mataasaa gadi dhaabde irraa sirbita malee akkati dogoggora koo argite sana osoo waaqayyo isa kan kee qadaada isaa irraa siibane isa duraan dhiisame sana hin jedhe silaa namnu si biran dhaabatu ture funyaan qabata malee ani garuu akka kiristaana tokkootti akka nama dhugaan galeefitti waa sittima waa'ee kee isa kan kee isa waaqayyo sii dhiise sana erga beekta ta'e nama kamiifuu deebiillaatiin karaa kee isa dhugaa irra deemi ati gara fuulduraatti ati nama waamicha dhugaa qabudha fuuldura kee karaa guddaa jira fuuldura kee balbala baname jira waaqayyoon kadhadhuuf isa namoonni irratti dubbatan namicha sanayyuu araara godhiif yaa waaqayyo hidhiiti kan keenya garaa akkasiin nuu kenname malee garaa fi arraba dadacha'e haasa'u miti kan nuu kenname kiristaana bakka hin boonni kun abbaan barbaade wanta barbaade haa dalagu yoo kallattii dhanna ilaallata ta'e deebiin deebisa ani kiristoosiin ani waldaa kiristaanaa ani obboloota amanaan hunduma bakka bu'aa isaanii miti bakka bu'aan koos bakka bu'aa waldaas abbaan waldaas abbaan kiyyaas waaqarra jira inni gatii nama hundumaa fideen dhufa hidhachiira narkan jiru gatiin nama sodaan waaqa waan nurraa badeef waan haasofnu toorasaa wallaale kiristaan waanuma haasoo wallaale kun immoo barsiisa soba wal barsiisaa irra rakkoo maalqaba diyuut godhi irratti dubbadhu ettee walii dawwalta luqqisi mataadhaa gadi jetta nama siin jabaa fakkaata jettantu qoosaa ijoollee qoosa si'a tokko tokko miidiyaa kana irrattan arga ammamii waaqayyo isinitti argisiisu maqaan koo profeetii otoo ta'e fakkeenyaaf amma piriichiidha profeetii miti immoo jiran wangeellaa dubbatama jechuudha profeetii otoo ta'e fiilmii ijoolleen ilaaltu amma akka carraa ta'e obboloonni lama otoo karaa irra deemanii abdi obboloonni lama otoo karaa irra deemanii dubartii tokko irraa akkuma carraa ta'e qabattoo ishee sirriitti hidhan surree ishee turraa bu'a anamma profeetii ta'e dubartii surreen irraa bu'u muuvii kanarraa diyuut godheen ilaala yoo ta'e maalan barsiisaa jiraanii meekotta amma wayima dhugaaman isinitti waamman amma mee haasa yoo naan jettan waan baay'een haasa amma ani profeetii dha gaammachu paastiriin haa ta'u profeetii nama karaarra deemurra uffata takka carkaa harkaa bu'ee bakka hin bu'a bakka waanuma uumamaati hin bu'ee bakka irra yoon danda'e iddoo akkasii ilaaluun baqadhamoo animmoo diyuut godhe.